Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune kabajamtoota ta'aatuu fi daawwattoota keenya, har'a piraankii ajaa'ibaa takkaan isinii qabannee dhiyaannee jirra. Piraankiin tunis maali? Maallaqa anaatuutu geelle jalaa qarshii 200 fuudhee jira. 200n sana jalaa fuudhan jee balaa gubbaa tanaa buusu jira. Saniifuu waan inni jedhu walumaan laallaa, hanga dhumaan nu wajjin turas. Like, share, subscribe godhaa nu hordofaa. Garuu ammoo waan takka taniin jiru jira. Reefuun tana asitti galgala kana qarshii 100 naa liqeeffennaan qarshii 130n qabaa gurra na beeke. Eessaa fiddee 200 bada ree maatii larga amma afaan arraaba tokko keessa arrabni lama hin jiru. Maallee inni dhuguma rabbii saniin 200 sirraa badee. Eh? Ati akka kanaa jetti geelle. Namoota biroo kaarabaan na dhufe beeku jeetiin kunoo maallaqa dheengadda kan isa dhufe wayiniin ni nyaadha jeeni gubbarraan galan. Meeqa? 300. 300. Amma dhibba meeqaa bira? 200. 200. Ati meeqa boorsaa keessaa qabda? 300. Maallaqni kun baduun isaa dhugaa akkami? Maallaqni anu jeetiin kaa isinii dhufee isinii kaameeraa jala jirtanii maallaqa jala jirtanii wayiin Nuti beekaa. diraamaa daleeynee si bira dhufne malee. Wallaahi billaahi tallaahi siifin kakadhan amma. Maallaqa kana waqta ati boorsaa keessee sireerra keessee anaa arga ija tiyyaan arga. Ni qaba jechuudha. Boorsaan sireerra ta'a. Namni boorsa bu'e hin jiru. Namnummaa jechuun maallaqa gubbaa. Maallaqummaa qalbii maallaqaa boorsaa isaa gaa anaatu arkeen jee tiyya tana. Shaan laala akkana afgaara kanarra kaa. Magaa maallaqa kana waqta kanatti namni mushaakila diraamaa sana akkana wal qindeessuudha. Itti jirra malee. Itti jirra malee namni maallaqa kana qalbiidhaan dhaqee fuudhees hin jiru. Akkasii miti dhageeffadhu. Ammoo Bakka inni dongoree gargaara. Aannanii bideeyyiitiin mana isaatiin dhaqa hin jenneen. Ati hattuudha, mana kiyya hin dhaqin, wayii hattee dhuftaa naan jennummaan galgalumaanu. Mee itti ilaali haaya. Eh? Duuba inni kun hattuudha ammaa yaada anasiin jira. Gubbaarra ol baatee bira gubbaan maallaqa jedhame olirra dhumne. Maallaqa jedhamee bara amma maallaqa meeqa qabda bar amma laal. Barsan durattuu kun bara akkasii Maallaqa kana gabu. osoo maallaqa sana wanta Sababni hin jee sansaa akka jirreen ni beekaa. 100 naa kanneen siin jeemire. Liqina kannii siin jedheen dhagaya. Qarshii 130 qofaan qabaa jettee. Eema. Qarshii 300n tuni duuba gidee akkam dhuftee fuudham. Qarshii 200n tun. Duraanuun qabu na ga'ee jira. Yeroo biraan gitaa guyyaan taagee. Yoo biraan kitaate tun siin milkoofta obboleessa. Ola. Warri seenii meeqa yoo kitaaba tokkos kan jalaa namuu haa kakatu. Inta kan waa 200n qabaa jee 100n qabee jee maa irra kaa'ame. Galgalaan gaafadhe osoo inni takka hin tuqaminiin wayita sanis deema annan fidiin jeen. Ati hattuudhaan jee fi fidee deemi. 100 naa kan hin jeen, maallaqa kan hin qabne na beektaafi 100 naa kan hin jeen odaan si kannaa. 100n qabaa jee sanuu fitiriinuu dhiyaatte sanuun waan takkaa hin qabu naan jee bire. Haayaan jeen amma 200n badii jee barra kijibaa biraan kee irra dalagu jira hoo beektaa. Amala geellee hin beektu. An silaa haasaa kana sen maaliif akkaan itti sana jira maaliif waliin mana kee dhaqu salaama jiraadhee isin mana isaan kun mana kee dhaqan eeguu gaaf akka tana seenuu hin danda'u. Wanti nuti godhuu danda'u maqaa waliin nu tuqame jechuudha, mana kee waliin dheedu. Anu jeetiin kaameera wanna dalele jeetiin shaakala san jala jira. Haabasa kiyya fideetiin kunoo bakka kamii inni irra kaa'e san kaa'ee huccuu fideetiin tana naqadhee tunoo ni deemti. Tun naqadhee tun ni deemti shaakala san jalaa jiraani. Waqta kana shaantaa kan jedhuudhani maallaqa hin dhabu. Eenyu fuudhe isaa gidee kana jettu kana bar hattuu nu godhu jirta. Waan kana Jinnii dhufaa jiru. Habiibii kiyya quraana sitti qabannan inni amantaa mi quraana Quraana miti. Kalaas hanganuma kaa. Ati quraana kaa'atta. Meeqa qabate? Eenyu fuudhette akka kaa'atta? Anna kana kakattan jeetumaan hanganaan dhabe jeetumaan kakadha. Akkasii maqaa dura abaluu fuudhettee akka kan akkam kaa'atta. Eh? Akkasii miti. Ana waan 200 dhabee jee kakata. Hin qabuu jee 200n galgalaa'uu qas 100. Bar dogongorri dogongora bar Amma inni akka jeeqatu. Beek rabbiin kuni. Please ammaan tana eega akkas taate rabbiin akkas godheemi ati duraan 200n kana dho'istee rabbiin san bachiise imaanaa sabrii si haa kannu dhiise. Akkasitti warra hojjeta. Maa ija keessa na eegan sirraan fuune. Maa na eede ija keessa. Ansi nurraa dhiisi gaawani kanan fadhu. Hoo harkaa qabadhu. Khalaas. Aardaan taphannuuti ati silaa hanga kan wajjin nyaanne. Abadini sana akka irratti deeffadhee kaan fixiree ni qabala jeetii Aboo. jaartiidhaanis. Na dhageeffadhu. Hojii. Hin kijibin. Hin kijibin. Qaayida irraa kiyyuu Hanganaan qabaan amma boorsaa kiyya kana keessaa maallaqa feesan qarshii 300 narra jiru. Kana wajji daleeytan narraa wayi fudhate. Sanuu nyaannee finneeti kafallee. Gurba kanneetiin qarshii 200 inni itti na deebise. Halaalaa takka hin qabu kottu halaala. Sii galee hin qaba. Maallaqa yoon dhabe sanumarraa hin fudhadhu. Akkan. Ni waa takka deemuu gaaf tokko waan hin godhu. Dhiisuu irraa hiikaa fa'aa wal godhanna. Harka 3000 fi. Kan mibboo maqaan warra diraamaadhaaf taphachuu deemnee miti mana kee. Kun inumaa dhufu amma mana kee gara. 751. Anuma kaaree kana ol baaftan. Suutichi san. Abdulmaan jajjabeessa. Baatii gisee gobeen salaaminaa Duba itti kijibaa jechu jira. Maqaa wal waan tuqamaan. Akka Paakistaan biraa ergee maal aginaa. Kijibaa jechu jira. Awwan gaafa kan jira. Maal meeqaan galtan? Raatiba Khaliif. Maqaan Saalaadha. Saalaan qarshii hanga biratti hin beeku. Waan irra akka ta'e jee. Haati fuulitti lagu jira. Obboleessa kee tokko dhufe. Achi dubbisee naa liqeessisi. Ani suuticha achumaan erga maallaqan qabuun jee. Orommaan ibtaan iidaa arafaati. Ani amma har'a huccuu alam miiccadhee mudamura suutichi naa kan kaayadhee. Dhagaa kajamaan mudii suutichi naa kaayadhee maallaqa 3100 boorsaa wajjin. Durumaanuun qabsa boorsi mudawwar keessa hadhee innis kutee. Asumaanis sireeti jedha innis sireen tiyyaana tasaati achii takka kama lafa teessi. Suudaanii kabila isaa kabara dalagu jira yoo dhufanii rafa nama inni ka'e inni sadii bira kute. Ani seetumaan gangaladhee asuma osumaan janaajjanuu shaanxaa keessee hirmatanii jiran addaaf godhe. Inni dhaqi shaanxaan qabu 3700 duubu boorsaa waan qabu hin gaafsanii. Inni halkan dhufee tun saayuu hindi isaatu jirrafan. Ganama gaala shafkii itti miraa jira gaalli firii dimishinii jira. Giseen koo gaalli shafkii cabsee ulaa dura kana dhaabbata. Isaa 12. Ani ka'eetumaan gaaluma yaasee shafkii dachaasee boolla qotee shafkii hidhee hogguun barsiima citaa tokko sorotoo jedhanii guddoo san sanii jira. Kan nuuf akkana joomaa fi Uy! hogguun fiigaa dhufu fuudhee. Baangaalin. Pakistaanii. 3700 nu fudhate. Duuba akkasiin jeegana. Ana jumajaan saniin dhufe malee afaan arabaan beeku jiddiidha. Maallaqaan darbee goon jeen kaan afaan walii fahamsanii maallaqaan qabu naan jette isaa fiddeedha. Amma gaa raqamas suuticha naa kana jeen jee raqama Paakistaanii naa kana Paakistaanii gidee na loo jee tiitee jaa. Raqama jee qarqina guyyaa takka akka tasatti. Amma tigeelle duuba deemee fuudhee aadaa qabdate amma tageellee tana goolabnaanis. Namni fixu ta'isaa. Ati kee lammeenyu fuudhaa isaa qabdi duuba. Diraamaadha jenneetti Lama biyyoo ta'e daa'imaami. Lama biyyoo ta'e daa'ima. 2, 3, 4, 5 isa jedhanii kakadha. Ati hattuudhaa miti gaati qulqulluu. Ani ni kakadha. Shanan jechuun. Mataan kee atu hattuudha akkam kakattate? Atu ummaan darbeetu jabeessitee akka dhattee nurraa baasuu dandeessi. Laa jira laa ta'u. Eeqa. Isinii kakadhee tumaanii akkasitti dhiisi. Awwaa amma irraa boqonnaa jiran isaan kutteera. Akkas mee dubbii namaa tokko irraa tuqee falaas ni deemna. Amma abiibii kiyya maallaqni badees hin jiru. Galgalaa'u maallaqa hin qabu. Hin qabu jette. Sii galee gurbaan naguma kophatti achi olitti itti dhiibattee sii fuudhee wanni jedhamtu hin jirtu. Sii galee yoo shakkite siif Irraa ari. Amma dura asirraa dhaabbatu ni jiran. Naa kakadha. Amma dura asirraa Kalaas dhaabbatu ni jiran. dhaabbannee sii kakan. Ati amma dura asirraa dhaabbatu ni jiran. Yoo fattashamaa maallaqa ni qabna immoo nuti. Alaaboo ani qarshii 300 qabaan jechaa jira. Maallaqa ani hin qabu. Ani hin qabu. Ani hin qabu. Nama ni qabna maallaqa. Fattashamuun hin ta'u. Maali maallaqa hin qabu jee amma maallaqa abbatee. Eessi jira haasoo inni akkana? Duraanis malaa luufiin naa kan isin jee. Ani amma wanni isin deemni beektanii. Fattaa kana gisee itti ajamee sirumaa hin fudhadha. 200 sanii kiishaa qaba jira keenya. Ani immoo maallaqa numaan qaba biyyaa. Jamaal wanni isin dawwaleef ani 205 kiisha 200 sanii kiishaa qaba. Kiyya jee kanarraa fudhanneefin. Isin Ati amma dura jiraanii hatte. hin jenne kaanaa isaa qofaan mana bulaami. Ati amma dura inni takka asii laate. Amma bari ni hin beeku shaffisis irra hojii rafa wallee kotee. Maaltu beeku shaffisi dhufee kaachuu qabaa. Ati maallaqni kee yeroo tam booda. Yeroo takkam qabaa hin beeku bari. Yeroo tam booda badi. Yaa isin waan naa kakadhaa naa keessa. Eenyu nuti immoo. Nuti wayyaattuudhaa kan nama nan wayii wantiidha. Yoo annuu feena kashaarra dabbaanii anna malee ta'e kan akka keenya nama mana taa'u akkamii. Amma ammoo maallaqa nurraa bitattee kan nama wanti kana nama dalagu namayyuu ana kanan dubbate feebiidha. Mutummaa biraa aduu deemtaa wati. Oo kaa waan gootan godha amma kaa maa tatteeysan. Ati gurboo kana biraa aduu deemta. Jamal kai dhiisi. Kai kai kai. Jamal kai. Ati maallee inni badan jiru. Maalleen kan jira yoo nuuf fuudhe. Ammas Achooliin na jalaa fuudhan jaa. achooliin maallaqa galgalaan asitti si keessaa fuudhe asumatti. Geelle mudawwar kan maaf irraan jijjiira siin jiru. Wayita san fuudhe. Wayita san fuudhe. Aya ammaan ta'e ati hin qabu naan jette aya mee amma akkamii wal amanna naa betuuli. Geelle mudawwar kan maaf irraan jijjiira maal sana kanaan jedhe. Fuudhame hoggaasan fuudhame. Wayita san fuudhame daakanaati baay'ee. Daakanaati viidiyoo tana like share subscribe godha biraankiin teenya taarraa tana fakkaatti biraankii awwal marraa yadii tana.